مالكو تملي يا ورا ولا كتا هولاكو ورقيكو يسبد نرقد دا غمدا جتيتو غمچو يسه ني اگيسي ترتي ولا سوامبه نا غمدا جتي ترتي اسان انجري اكسما سمو اني اولانسا سغلتمي سغل كيسا توكو جلابد غافا اولايسا ارغتو اولايسا تيني اشارغتي سنا غافا ارغتو اولا كون ارغت شيبد نا غمدا جدي ولوتا واميتو ني نياچيسا توري اتين جدي فكيني سدفار مو ilmi tokko namni tokko ijoollee lama qaba ture ijoollee meeqa qaba ture ijoollee lama qaba ture ijoollee lamaan kana keessa ittiin jedhe inni tokko quufeetu yaa abbaa koo jedhe ni qutisu kana booddee ani kophaa koo jiraachuu ni barbaada mana kee keessa jiraachuun nagaheera kanaafuu si wajjin jiraachuun nan barbaachisu qabeenya gahee koolaa kenni ka'eetan biyya fagoo deeme qofaa koo jiraadhee ilaalaa ittiin jedhe yeroo kana abbaan gaafa ilmi isaa gadhiisee deemu hin gammanne maaliif ilma isaa waan ta'eef maaliif isarraa adda ba'ee nagaan argatu waan ta'eef maaliif abbaa isaarraa fagaatee biyya ormaa keessa mucaan isaa akka jiraatu hin barbaadu waan ta'eef waggaa kana mucaan isaa gaafa lakkii nan ba'a malee gaafa jedhu abbaan isaas gaddaa fuula guuraa qabeenya isaa kenneefii jedha. Mucaan kunis qabeenya isaa fudhatee gara biyya fagootti deemee jedha. Maal fudhatee? Qabeenya abbaa isaa hirmate. Laala abbaa ofiirraa ba'anii nagaan hin jiru. Jira? Abbaa ofiirraa fagaatanii haadha ofiirraa fagaatanii haadha galfannaan hin jiru. Abbaan ormaa boqonnaa namaaf hin kennu haadha namaan galfachiisu. Abbaan mucaa kanaas kana waan beekuuf lakki mucaa koo hin deemine narraa addan bayiniitti jedhe. Waggaa kana mucaa kun lakki deemuu naa wayye. መሄድ ይሻለኛል ከአንተ ጋር ብዙ ዘመን አሳልፌያለሁ ከዚህ በኋላ ብቻዬን እኖራለሁ ከዚህ በኋላ ራሴን ችዬ እኖራለሁ ድርሻዬን ስጠኝ ካንተ እለያለሁ አለ እንደዚህ ስለው አባቱ ምንም ልጁ እሽም እንደማይል አውቆ ድርሻውን ሰጠው ይላል ከሄ ሙጫ ከተላከ mucaan kunis biyya fagoo deeme qabeenya baasaa fudhate inni hangafaa koo mana keessaa hojjetu ture mana abbaa kanaati inni qutisuun quufee bahe lakki mana koo keessa jiraachuun naa wayyu jedhee bahe saba waaqayyoo mucaan kun gaafa deemu qabeenya baasaa akka barbaade godhee warroottan akka seeraan ittiin jiraanne wajjin qabeenya baasaa fixee Gracias a ti.